kadana hafura kana keessatti akka jirruun kadana
kadhanna mee harka keenya gara gooftaatti kaasnee kadhanna. Ilaameen kadhanna. Kuni mana Waaqayyooti. Nuti immoo ijoollee Waaqayyooti. Sagaleen Waaqayyoo akkas jedha. Ijoolleen Waaqayyoo aboo qabu. Mootummaa irratti faraduu danda'u. Ergamoota irratti faraduu danda'u. Waa tokko goonaam harka keenya hin kaasne. Waan dhageenyu, wanti ilaallu baay'ee ulfaataadha waa'ee biyya keenyaa. Garuu Waaqayyo jira. Namoonni Waaqayyo akka jiru amantan jaalala keessan yoo ta'e harka keessan gara Waaqayyootti kaasneen kadhanna. Yeroo muraasaaf Waaqayyo waan hojjetu qaba. Ana nan amana. Ilaamee sagalee Waaqayyo keessatti wanta dubbatu tokko jira. የአቂጦፌልን ምክር ከንቱ ያረጋል እግዚአብሔር። ኢላሜ ወንተ ሰበከነረቲ ቦዴቲ ታአኒ ወልመሪሃተን ታአኒ ካዮ ከንባሰን ጆሌ ደርገርጎተ ፊጡዳፍ ከንታአን ዋቀዮ ሳናርጌ ጅዱ ሳኒንገላ ከነነና በናኒ ዋቀዮ ዋቀ ዱጋቲ Waaqayyo waaqa sirrii Waaqayyo sirriitti farada ingala idaa'immoota Oromiyaa keessatti jiran karaa adda addaadhaan teessee namoota keessatti galtee jireenya isaanii balleessuu kan barbaaddu hafuura du'aa Maqaa gooftaa Yesuusin arra labsii sitti baasna biyya sanarraa maqaa gooftaa Yesuusin kan qabamte tahi. Amen. Maqaa gooftaa Yesuusin kan qabamte tahi. Amen. Maqaa gooftaa Yesuusin kan qabamte tahi. Amen. Harmoolii ijoollee xixinnoo boochisuudhaan kan baate humnan qaba kan jettu. Maqaa gooftaa Yesuusin waraanami. Amen. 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 Shiradia pakando sopor divini makasindradia. Ilame wantichi hafura. የእግዚአብሔር ሰዎች ነግራችኋለሁ የመንፈስ ውጊያ ነው harka keeysan gara Waaqayyootiin kaasna nanaamana biyya waldaa kana keessatti kadhanne yoo yaadattan waggaa darbe Waaqayyo waa'ee saba keenyaa namoota irraa hirribaa akka kaasu inqilf yaasnaa jennee kadhanne hin kaase saba isaaf kan falmatan namoota baay'eetu ka'e Waaqayyo dhugaaf hin faradaa Waaqayyo dhugaaf hin faradaa Waaqayyo dhugaaf hin faradaa Waaqayyo dhugaaf hin faradaa dhugaaf haa faradu Waaqayyo gooftaa ati kootu Oromiyaa irratti gooftaa ati kootu Itoophiyaa irratti gooftaa ati kootu dadhabaaf Yesuus dadhabaaf kootu Yesuus wallaalaaf kootu yaa Waaqayyo karaa adda addaadhaan jallinaan lubbu balleessu kan barbaadan maqaa gooftaa Yesuusin kan qabaman haa ta'an maqaa gooftaa Yesuusin kan qabaman haa ta'an yaa Waaqayyoon kadhanna command post jedhanii maqaa waggaasanii yaa Waaqayyo saba kana fixuudhaaf kan ka'an maqaa gooftaa Yesuusin ati isaan dura dhaabbadhu gooftaa dhaabbadhu si kadhanna gooftaa dhaabbadhu Ilame dandeetti qabna jedhan isaan nummoo siin qabna እነሱ በሰራዊቶቻቸው ይመካሉ በፈረሶቻቸው ይመካሉ እኛ ግን በሰራዊት ጌታ በእግዚአብሔር እንመካለን ከናፍ ያ Waaqayዮ ሲዋምነ ኢየሱስ ኮቱ ሰበከኛ ጅዱቲ ቡፈዱ ኡልፊነ ኬቲን ኮቱ ሶዳቺሱ ኬቲን ኮቱ ያ Waaqayyo ሲከደና ገይ ጀዲ ያ Waaqayyo ሰበከናፍ ገይ ጀዲ ያ Waaqayyo ኢሚማን ሃዶሊ ኬኛ መቃ ጎፍታ ኢየሱስን ያ Waaqayyo ሃዳበቱ
dargaggoonni keenya maqaa gooftaa Yesuusin amma jalqabanii yaa Waaqayyo aarahaa galfatan. Saba sanaaf ati mul'adhu. Sagaleen kee akka dubbatu yaa Waaqayyo isin warra dadhabootaa koottaa jette. Waa'ee biyya keenya dadhabnee gara keetitti dhufna Yesuus. Ati biyya keenya sirreessi. Harki kee biyya keenya irratti nagaadhaan kan dhufe haa ta'u. Yaa Waaqayyo mootummaan keetii yoo maqaa gooftaa Yesuusin ati harka keetiin waan sirreessitu sirreessi. Haleluyaa Yesuus. Isin warri dadhabdoonni baanii isinitti ulfaate gara koo kottaa nuun jette. Boqonnaa mee isin warri dadhabdoonni baanii isinitti ulfaate gara koo kottaa boqonnaa nuuf laatte isin warri dadhabdoonni baanii isinitti Sheredia batoko sapaya gara koo kottaa nuun jette. Boqonnaa nuuf laatte isin warri dadhabdoonni isin warri Sheredia batoko baanii isinitti ulfaate gara koo kottaa nuun jette. Boqonnaa nuuf laatte maaloo Waaqayyo biyya keenya irratti nagaan Waaqayyo maqaa gooftaa Yesuusin saba keenya irratti nagaan Waaqayyo biyya keenya irratti nagaan Waaqayyo qe'ee keenyatti nagaan Waaqayyo saba keenya irratti maqaa gooftaa Yesuusin kan dhufe haa ta'u. Nagaan Waaqayyo maqaa gooftaa Yesuusin. Haleluyaa Haleluyaa. Sheredia banamas